Baga nagaya angara hospitaala keenyaa dhufte akkam jirta nagaya fayyaa keeti. Doktor Mahmudina qabata. Ka fayyaa qabu maal asii godha? Fayyaa dhabeetiin fayyaa si bira barbaaduuf dhufe. Dhiifama haya maal taate dubbadhu. Doktor funyaan kiyyaa out of service ta'ee jira. Urgaas ajaas hin dhageewu. Kaleedha michiin na dhoyte. Michi sa'a meeqaan si dhawe? Ta sa'a jahati. Doktor ta sa'a jahati. Maali ati sa'a jahaan ajaa keessa deemte? Maal goota bikka ajaati? Bikka ajaarraa maaliin barbaada doktor? Maaltu na geesse? Ganduma keessa galluu nu ajeesanii. Ni beeta haa waan digaara jala nama kakaayan san. Maali boo namni maal ta'e kolkolo? Doktor zamana kana namni qaanfachuu dhiise guyyuma adii digaara namaa jala diddish je'ee kaakkaa godha. Ajaa'iba! Doktor bara ajaa'iba takka faarreefuu osumaan agaruuni diddish je'ee kaakkaa fooquma tiketoo fis lafa kaayee laal haa kana mimicciiramee ol dhaabbate. Mimicciiree shirshir godhee fooquma tiketoo fis lafa kaayee naan jeegaa. Doktor hogguu kanuma adda addaa agarra gibbii keenya jalatti dizaayina adda addaatti ilaala hajii plus 1 kaa'u jira hajii plus 2 kaa'u jira laala kanuma akkana qaxxi je'ee faa dhaabbatu jira san hawarra garaan goggogee isiniin beeka. Garii immoo batatak godhetuma lafarraa afee deema walleenuu rushii qabaansa hagizee aduun tibaate ija baasa laala ka biddeenatti. Bakka narraa dhaabini gaya shiishee. Doktor kakalee michiin irraa hadhoyta kana footumaa yoon si garsiise michi si dhawa. laal oowwaa kana laal kana aarrirraa bahu hogguma san kaayanii gad kolkoloo amma akkam goonamee dawaa naa laalli kaanaa katabi. Dawaan michi damaakasee malee maattu jira. Damaakasee akka shaayii danfisii guyyaa sadi dhugi. Kaanis qaamaan dhiqadhu sirraa fayya. Doktor ani damaakasee hin fadhu. Damaakasee baalqoxal dhalataan minaamination wanne kana kanaa kunaaf hin ta'u doktor. Narraa dhiisee dawaan hin jiru. Dawaan michi ganaan halkamne. Michiin biyya keenya kana qofatti argamti. Michi wanti irraa dhuftu qulqullina naannoo eeggachuu dhabuurraahi. Qulqullina naannoo keenyaa yoo eegganne sani bakka dawaan michiidha. Qulqullina naannoo keenyaa eeggachuu qabna. Doktor dhugaa jette qulqullina naannoo keenyaa eeggachuu qabna. Fayyaa keenyaa fi fayyaa ilmaan keenyaatiif qulqullina naannoo keenyaa yoo eegganne michiin nun dhoytu hanga yoomii michiin nu dhawaa oolti. Qulqullina naannoo keenyaa eeggannee michii dhoyneef irraa baasuu qabna. Kolkolou enough is enough. Doktor faranjii waan jettu hin dhageenye keep our earth clean. Qulqullina naannoo ishii eeggachuu bira kutteeti kan addunyaatiif rakkatti nuti immoo kan naannoo keenyaatu eeggachuu dadhabne qulqullina keenya eeggachuun dirqama. Qulqullinni hangam takka qaalii akka ta'eetu galeef. Kanaaf fayyaa keenyaaf fayyaa ilmaan keenyaatiif namuu nan galchoo osoo hin jenne gamtaan kaanee qulqullina naannoo keenyaa eeggachuun michi dhoynee baasuu qabna. Ganaa michiin hin dhoytu nuutu michii dhawa. Akkasii kunoo billaa alayk biitti keenya mana ofii abbaatu qulqulleeffata. Naannoo keenya qulqulleeffachuun fayyaa keenyaa fi fayyaa ilmaan keenyaa eeggachuu qabna. Gara biraatiin alhamdulillah biitti keenya tolaa jirti qulqullaawaa jirti asumaanuu obboleessa keenya jaalatamaa fi kabajamaa maayoor Khadiir Jawaar guddaa galatoomiin jechuu barbaadaan jijjiirama guddaa arkaa jirraa jabaadhu you are not alone. Jijjiiramni itti dhufa. Doktor kanaa wajji wal qabatee mudannoon qaba. Gaaf takka gurbaa takkaa wajji walloleetiin caccabsuu malee jee uummanni irraa na qabanii akkasitti maal naan jeeni beektaa gurbaan aboo anaa miti deem dura michiif irraa dhorki naan jee. Hai Ahmad gaafa qabdaa. Yaa rabbi qiyya na baasi namumaati. Gaafaan qaba kana arkee namatti himees rabbi qaba. Yoo nam takkaaf himte tee dhumte fiizaa aakhiraatiin sii dhawa beekadhu. Duuba an gara waa qabachuun beekugaa garaan na bokokaa akkamiin tahaa duuba ani wanniin qabachuu danda'u yoo jiraate lulluu qofa. Laal garaan si bokokaami maaliif hin fanaddaane gaafa dubbiin tun si harkaa baate gaafa kanaan si direetiin torban dachis si galcha du'uu ni feeta. Lakki du'uun fadhu khayru wa khayraati khayriin karaan labbaa hin dubbadhu. Amma daddafii fuula kiyya duraa badi afaan kee immoo niiraa lamarra kaayi. Maaliif niira lamarra kaayaa miti ammumaan galee afaan kiyya hodhaa ulii akka dhagooleettiin harkaan namaan dubbadha. Iccitiin ta'e hin baatu na amanii nageetti. Amma gaafa qaba yoon dubbadhe rabbiin qaba hin dubbadhu yaa rabbiin dandeessisi. Yoon feesbuukatti amma gaafa qaba jedhee poost godheyoo akkaawuntii maqaa nama biraatiin garuu nama ilaarraa arkee hunda gaggeessitiin jira jee anuma qofaa jiraa jechuun yoo na beekeyoo dhiisiboo narraa hafu. Amma gaafa qaba ajaa'ibaa yoon dubbadhe rabbiin qaba akkamiin taha kaamame. Akkamuma yaaboo dubbiin awwaan takka arkee yoon dubbanne naan taatu garaan na bokokaa bakka amma gaafa qaba
anuu qubaan qaba gaafa lama diddiimaa bakka jee ifirraa du'u dubbiin akkami yaaboo hafuura kamitiin baafadha amma gaafa qaba yoon dubbadhee rabbiin qaba gaafa saniin dhufee na diddira irraa dubbadhuu rabbii jira way akkami amma gaafa qaba yoon dubbadhee rabbiin qaba amma gaafa qaba yoon dubbadhee rabbiin qaba hanga yoomiin dubbii kanaaf qaba amma gaafa qaba hanga yoomiin dubbii kanaaf qabee hirriba dhaba hanga yoomii garaan na bokoka irraa himeetiin biyyaa baha oduu amma nu geesse amma gaafa qaba gaafa lama diddiimaa qaba naatuu quba qaba namni arkee dubbate rabbi qaba nageetti osoo gaafa saniin dhufee na diddiree akhiran nan galchin biyyaa ba'uu qaba haloo beeksisaa baadiyyaa fi magaalaa hunda kan dhageenya dhageessisaa amma gaafa qaba wallaahi billaahi naatuu quba qaba isinii himeetiin jira hey dhageessan gurri siin cala'u amma gaafa qaba anaatu quba qaba dhagayaa wal dhageessisaa amma gaafa qaba haloo beeksisaa xiqqaa fi guddaan kan dhageenye hundi dhagayaa wal dhageessisaa amma gaafa qaba anaatuun firmooshina guutuu harkaa qaba amma gaafa qaba gaafa lama diddiimaa anaatu isinii hima heloo biroo waan isin jee ummaa tiyyaa fi abbaa kiyyaaf himiif angara suudii deemuuf markaba gubba koreetiin jira boo maal taatee deemta hoddeebi hadhaqee akkamiin galla jira Irzaa'eliin na barbaadu jira nageetti bakka suudii deemee hajiru wararka bar fiizaan kee na harka jira wayyaa rabbii kiyya naa dhumte khalaas hodho fiizaan kee innaa lillaah